Baga nagaan dhuftan nuun jedhaa. Kan lafaa waa tokko hamma nu jiru amma isin jirtan nutti waan nu dhiphisu hin qabu waan ta'eef masginni keenya laftis keenya nutu waliin ijaaraa majlisaa naannoo federaalaa dhufanii nu biratti argamuu jiraatiif nu gammachuu qabna. Carraa kanaan magaalli sheekii maal akka fakkaattuu fi uummanni aanaa kan keenyaa maal akka fakkaatu dhufanii ilaalanudha malee ijaarsaan wal qabatee dhibba meeqa yoo ta'e uummanni sheekii akkuma sila jedhamu uummata seenaa gaarii qabu waan ta'eef ammas irra deebi'aati inshaallah hin ijaarra kan jedhu sagalee qofaan waadaa nuu seenaa. Hin ijaarra masgiida kana jedhaa. Hin ijaarra inshaallah. Madrasa hin ijaarra jedhaa. Rabbis gargaara. Warri rabbii gaditti immoo kunoo kadhatanii dhageessisuu danda'an nu waan ta'eef awwaan bal'aan jedhu guyyaan guyyaa itti dubbannu utuu hin ta'in guyyaa itti jararraa dhaggeeffannee barnoota diinii keenyaa fudhannu waan ta'eef irra deebi'ee jarris isinis baga nagaan dhuftan baga rabbii walitti nu qabeen jedhaa ulfaadhaa galatooma. Allahu Akbar. Salaamu alaikum. Abdurrazaaqii fi kaabineen isaanii waan lafaatiif nutu jira waan birrii lafa ka'aa jedhani. Mitiiree? Lafa walumatti qabna teessuma irraa barbaanna akkana miti? Birrii yoo akka aanaatti maal jettan maa birrii isaa kennanu malee wayyuu meeqa wayii jira meeqa? Eshi. Oh, warri bulchitoota aanaa magaalaa Sheekii qopheessa. Baay'eenis barataa jiru. Garuu dhalattoonni lafaa ka'u kan afaan tekinooloojii beeku heddumminaan baay'inaan akkaadaamiitti xiyyeeffatu kuni maal isa barbaachisa jechuudhaaf humni namaa asirratti oomishamee waggaa 2 waggaa 3tti darasoonni markaza seenanii sirriitti leenji'anii bahanii madrasaa adda addaa iddoo halaawii quraanaa bananii dhaloota lafaa ka'u barsiisuu qabu yaada jedhu fudhanneeti kan nu ol kaane. Akkuma kana sana qofaa miti dirqamni nurra jiru maa inni asiin kunoo gama sana gojobiin enna jeetan ummata biraati. Gara dafqallaatiin yeroo achi ceene ummata biraati. Ummata kanaan dirqama ifa Islaamaa gahuu nurra jira. Dirqama kana ni bahanna moo hin bahannu isa jedhuudhaan iyyi fudhannee lafaa kaane mee eenyutu nu wajjin hin dhaabbata mee natti agarsiisa. Dhiiraaf dubartiidhaan ni dhaabbanna miti. Waadaa seenna miti. Diinal Islaamiin kaleessa Sheekh Abdul Hakiim kophaa isaanii waggaa 200 har'aa biyya kana hunda waliin gahani. Dhaloonni har'a jiru kun babal'isuu dadhabaa jamaa? Ni dubaadhanna miti? Egaa isa kanaa jennee as qofatti dirqama fudhannee hin kaane. Akka Finfinneettis jalqabne obboleessi keenya silaa pirezidaantiin kaawunsilii dargaggoota Muslima Itoophiyaa Hayidar Kadir haga naannoo miliyoona 10 Finfinnee irratti isaa fi Ayyuubii jarra akka Ustaaz Sufiyaan Uthman nu hoggananii naannoo miliyoona 10tti tilmaamamu walitti qabuu yaalleerra. Allahu Akbar! Lammaffata obboleessi keenya Maastar Sharafuddin mana isaatti halkanedha. Jarra akka Sheekh Alii Jimmaa Sheekh Naasir Abdurrahmaan miidiyaarra seenuudhaan naannoo miiliyoona 1.57 walitti qabuudhaaf yaalleerra. Meesa kana takbiiraan naa simadhaa. Amma har'a immoo madrasaa kana inshaallah ijaarree xumurree baana. Kana hojjechuudhaaf hanga dhumaatti nu turra warri jettan mee na agarsiisaa waadaadhaan. Allahu Akbar. Warra Finfinneetti waan seene keessaa namni guddaan nu wajjin jira. Ani isa kanatti seenurra keessa galee tuttuqee balleessuurra boodas obboleessi keenya Sufiyaan jira ishee Dr. Jeelaanis nu dubbatu amma gara Sheekh Alii Muktaaritti osoo hin dabarsee jennaan warri miidiyaa amma nurraa dhaabaa miidiyaa tokko hin barbaannu kana booda kaameeraa tokko illee hin barbaannu inshaallah Sheekh Alii Muktaar hamilee bareedaa isaatiin dhufee mee markaza kana galmaan keenya isa jedhu dhufee Sheekh Alii gara waltajjiitti affee.